Haala qabatamaa har'a dubartiin itti jirtu laali. Dubartii fiilmiin mataan zoore, ta tiiktookiin mataan dhama'e, dubartii sooshaal miidiyaan ija jaamse, ta diraamaa fi fiilmii osoo laaltu dhamaate, ta akhlaaqa hin qabne, ta Qur'aana Rabbii quba hin qabne, ta masjiida quba hin qabne, amalli zeeroo. Dubartii kanaan magaalaan guutamnaan fuuldura Abii Jahlii fi Abii Lahabtu magaalaa kana guutuu deema. Mustaqbal, fuuldura ummata tokkoo tilmaamuuf qabatama dubartiin har'a itti jirtu laaluun gahaadha. Garuu dubartoota har'a asirratti argine, gootota Islaamaa kanneen warra diinii fidhatee, bara namni diiniin qaanfatu eegale, bara namni sunnaa Nabi Muhammadiin saalfatu eegale keessa, "Anas si jira yaa Rasuulallah" jettanii kaatan. Of dura ulamaa'ni gurguddaan akkamii akka bahuu deemu asirraa tilmaama. Rabbi nu haa agarsiisu. Akka san Rabbi nu haa agarsiisu. إذا علمت امرأة, dubartii takka yoo barsiifte, فقد علمت.